Qaallatti nan bira dalagu hedduu na jaalatti. Arabni hedduu na jaalata. Akka malee arabni maan fedhe na jaalatan. Wallaahi beekaan jedhu arabni bira ol seene hundi na jala bu'a. Dalagaa tiyyarraa. Qoyan tolfadheetiin isinii haasawa kana. Arabni rabbi kun gowwitti uffadha. Dhoffadhuun dhoffadhu, maaliif dhoffadha? An jireenya sirriitiin jiraachuu barbaada, dhiifama naa godha. Forjiitii jiraachuun barbaadu. Ani dura ijoollee teenya waan takka isin himu. An gaafa ijoollee jechuun wallaa seenaa kiyya dhugaan isin hima. Laal, an amma waan kiyya seenaa kiyya dhugaan isin hima koottaa. Geeletii takkaan dhufeensaaf. Hayyuu kiyya koon lubbuyyee. Seenaa kiyya dhugaa isin hima. Rajibni keessa hin jirre jechuudha. Hayyuu. Hayyee, salaamu alaikum. Waalaikum salaam lubbuu. Hin rafne? Hin rafne, rafeetiin keeti. Himi hayyee si dhaggeeffannaa. Wallahi seenaa kiyya dhugaa isin hima. Ani intala warra miskiinaati. Intala warra miskiinaati. Saahibbotaan kiyya tujjaara. Fireendonni kiyya tujjaara. Kijibuun ture. Isinii mee wama durillee isinii hin beeku. Ani intala warra miskiinaati. Akkamiin miskiina hottee na gaafatte, nuti warri keenya duraan miskiinaa miti. Warri keenya miskiinaa miti. Abbaan kiyya faan nama ajjeesanii, abbaan kiyyaa fi dhiirri kiyya nama ajjeesanii, sababa sanii warri ilmoo irraa duute san qabeenya keenya balleessan. Qabeenya keenya balleessanii hidhaman. San booda garuu maal ta'e, warri keenya miskiina ta'ee jechuudha. Akkasitti miskiina ta'ee miskiinummaa keessatti hin guddadhe. Ilmoo faana addoodha, warra keenya keessaa faana addoo faana daaraati. Akkasitti wallaahi dhuguma rabbal wallaahi kijibuu fedhu. Wallaahi ayyuu kiyya baran namni keenya, wallaahi namni keenya dhugaa jireenya dhugaa jiraachuu irra jireenya sobaa jiraachuu irra jiraaf sii galtee. Akkasitti bakka miskiina warra keenya kuni miskiinummaa keessatti hin guddadhe. Osoon takkaa huccuu bareedduun uffateen, osoon takkaa akka hiriyaa tiyyatti kofleen taphatin. Ani garuu ajaa'iba waan sitti ta'u ilmoo miskiinaa tan namni jaalatu akkan ture. Gisee fireendii ilmaan warra tujjaara kana faa jajjaaladheetiin manni keessa teesse walaa barru bareedduu faa gisee kan jedhan mana tujjaara agarsiisee jalaa baduu ture. Kijibduun ture an gaafa ijoollee miskiinummaa jechaan kijibe garuu jaaladheetii miti. Wallaahi dhugaa kiyya. Miskiinummaan jechuun akka namni irratti arguun fadhu gaafa sanaan waggaa 14 15 akkanan ture. Gaafa san keessatti akka miskiinummaa namni sirra arguuf jechuun fokkottuu sirratti arguun feetu waggaa san keessatti sila amma taatee garuu humaatii miti na biratti an. Wallaahi humaatii miti, if baree waa hunda baree maal je'ee amma ifitti amantummaa guutuun qaba. Alhamdulillah. Gaafa san ijoollummaa waan na jirtuuf dhoysuun ture baqaa nama kana. Intala warra tujjaaraatii bara abbaan kiyya maarree faa kijibuu ture. An abbaan kiyya qote bulaadha. Doktoora faa jeetiin kijibuu ture. Wallaahi laazim. Ergaan san booda biyyaa deemeetiin Suudii sana dhufee Suudii sanatti illee sobuun ture. Wallahi laazim ijoollee teenya isinitti hin kijibu. Waggaa haga tokko kijibe, haga tokko kijibee san booda aqlii horadhee if baree, ergan if baree bakka asirratti aqliin tiyya sirri naa guutamte booda hin kijibu jee kakadhe. Wallahi hin kijibu jeetin kakadhe, amma osoo balaan tun samii tanaa buute hin kijibu. Yaani bilchaadhe jechuudha, laasii galtee bilchina. Bilchina. Kanaafuu amma silaa na taate, osoo ummaan tiyya kadhattuu taate, osoo ummaan tiyya waan fee taate, gaafa duraa gisee mana qaraatii dhaqe. Wallaahi isinitti hin kijibu ijoollee, gisee mana qaraatii dhaqe. Ummaa tiyya sana ittiin qaanfachuu ture, abbaa kiyya ittiin qaanfachuu ture, miskiina waan taaneef sii galte. Ittiin qaanfachuu ture, silaa amma taatee matarra kaayyadhee hin deemu. Addunyaa tanarratti akkasitti ilaala mul'ise, wallaahi hin qaanfadhu. Jireenya kiyya hin qaanfadhu silaa amma taate. Silaa barri sanas deebi'e hin qaanfadhu ture. Gaafa san garuu ni qaanfadha, qaraatillee dhaquun fadhu naa qaanyiidha. Si galtee nama akkas keessa guddate an. Nama akkas keessa guddate amma homaa irratti hin fakkaattu. Abbaan fedhes nan cabsu. Abbaan fedhe na arrabsus, abbaan fedhe na faarsus natti hin oo'u, natti hin qabbanaa'u. Wallaahi laazim. Yaani maaliif jecha ni beektaa? Gaafa ijoolleetiin akka gaarii sirriitti rigamee na xabbasameetiin guddadhe an. Akka gaariitti hin xabbasamee guddadhe an. Rakkina keessatti hin guddadhe, waa hunda addaan baree ammaan tana wannummaan addunyaa tanarraa na ajaa'ibsiisaan jiru an. Wallahi laazim namoonni tokko tokko jireenya isiniif haarawaa humaati miti. Anama uffatas ergan biyya tana dhufe sirri bitadhee, dahaballee sirri bitadhee, wallahi laazim dahaballee sirri bitadhe, uffatallee sirri bitadhe, fedhii tiyya sana haga tokko irraa galmaan gahadhee jeetii yaada haga tokko, alhamdulillah. Garuu immoo ammallee fedhiin tiyya naan guutamne. Ammallee fedhiin tiyya naan guutamne. Ani wanni mana arabaa keessa gisa hunda akka gajjee dalaguu maaliif ni beekta? Osoon kararra deemanii na qaban jeeti, wallahi keessatti irra caalaa jechuudha. Lakki, hundi keenya tokko hin jeena, hundi keenya tokko miti. Amma nam tokko tokko qabamullee warruma isaanii galaa ni jiraata laa. An akkasii miti, masuuliyyaa baay'een qaba. Itti gaafatama baay'een qaba. Osoon olii gad deemu callisee bakka takka taa'ee wanni akkana taa'uuf, uffata osoon jijjiiranne taa'uuf, ani warri miidiyaa kun harkaan harkaan booddee na dho'isaadha. Warri miidiyaa kun tokko kanaa tolu hin jiru. Jireenya kiyyaaf jireenya kiyyatti hin deebi'e. Si galtee? Kanaafuu maal godhuu qaba? Arraa kiyya obsee boruu kiyya jijjiiruun fadha duwwaa. Wallahi, wallahi. Gaafa ijoollee sanumaan beeku humna sin qabu. Arra maal godhuun qabu? Humna tanaan dalagachuu, jijjiiramuu haga tokkotti qaba. Si galtee? Namni haga fi hin beekne namaa miti. Akkas ani waa'ee kiyyaa ufete an nama akkasiiti jechuu barbaadeeti. Amma nam tokko tokko hullee uffatan jijjiirrattu, hullee maarreedha, abiibti. Ayyoo, uffataa yoo dibataa yoo dhiqataa yoo maali maa yoo addunyaa kanarraa wanni adda haarawaan dhugaa rabbi mee maal natti waan amba wahuma natti haarawa, wahuma xiqqishumallee qalbii tiyya na jiisuun dhabeera waan haarawa. Wallaan addunyaa kanarra wanni natti haarawaan jirtu, si galtee, wanni ajaa'ibsiisu jeetii yaada. Akkasitti jireenya akkasii keessan ture, na foggoruu hin dandeessanii. An nama jabaadha. Nama jabaa jechuun nama rakkina keessa kute. Nama jabaa jechuun nama gadadoo hedduu keessa kute. Nama jechuun jabaa jechuun nama rahaa keessa guddatee rahaa keessa kute. Maal abbaa san nama jaba sun maal arkee, maal arkee, maal arkee, si galte? Maal arkee namni sun? Namni humaa takka hin garre. Addunyaa kanarraa amma humaa takka rakkina irra baay'ee, dhugaa rabbi. Kuullee safaaxa wajjin godhina. Safaaxa wajjin godhina kuullee. Kaleessa takka huccuun jijjiirrattu naan jettu. Amma qabee arraan tanan kana kan idan kaayyadhe, qaama dhiqadhee, boru jummaadha jeetee kaalee qaama dhiqadhee. Tana guyyaa 4-5 booda isin baafadhoon fedhe, boruun jijjiirradha. Akkuma haala yerootti meeladda obboleettitti jira. Uummata guutuu jirtaa guutuu sirriitti. Laa, wallahi amma kanaan jette bar, takkaatu kanaan jette hayyooti jaa harka kana beekaman gaafan gala biyyatti namni goraa guurtee dhufte naan jaa moo suudii amata 12 teessee dhufte naan jaan jee beeyte. Jennaan harki kee kana dhokfadhu jette. Ani jireenya foojjiitti jiraachaan ture bareeddu. Achirraan dubbii Maaliif kaasee. dhuunfatta dalagaa jirtaa barati? Maafin dhokfadha obboleetti jennaan waan maafin dhokfadha, rabbii kabajaa harka kiyya maafin dhokfadhan. Nama dalagaa akka beekan kunoo nama suudii keessa jiru. Maafin dhokfadha harka kiyyaan? An jireenya kiyya miskiinummaa kiyya dhoksaan ture, waa hedduun dhokfachaa ture habiibati, si galte? An takkaa kuulleen sharmuxxinaan hin jedhan ni hattisnaan hin jenne. Wallahi liqii biyyaa namarra jira malee liqillee takkaa namarraa fudhadhee hin beeku, wallahi. Wabillaahi kariim, wallahi. Guyya tokkicha liqii, guyya tokko liqii namarraa fuudhee hin beeku. Eenyurraa hin fuudhisa? An fuudhee hin beeku wallahi liqii. Wallahi, wallahi, takkaa liqii fuudheen dhufe, biyya tana dhufee takkaa liqii fuudhee hin beeku. Kiyya garuu hisaaba hin beeku wallahi. Si galtee? Maal abbaa kiyyaan qaanfadhu man tana haadha gobu. Maaliif harka kiyya dhooffadha? Ati dalagaa jirtaa Qamaachaa bara. kun kilooriksiidha. Hayyi. Dalagaa jirti, nama dalagaa akkasii beekan hin agarre, shurxaanuu gizee nama qabdu. Wallahi qamaachaa miti, harka kiyya laal. Mee qamaachaa dhalaala ijoollee ta'e. Kilooroksiidha lakkeen kun. Kilooriksiidha, kilooriksii bishaan hawwaadha. Hayyi. Mee? Wallahi kilooriksii. Iftuun waan sin jette dhageessee? Iftuu Nuura. Maal jette? Ani osoon dhiira ta'e sun fuudhaa ture. Waan sitti agarsiisarratti akkasa mul'atu. Laa, wallahi bishaan qabbanaa akkana godhela. Bishaanii baree. Wallahi kilooriksii, wallahi wabillahi kariim, laa. Qabbanaa wajjin akkana goggogeera yala. Kilooriksiin akkana harka waliin qaqqabee na qaqqabe. Harki kun amma sharmuuxan taane, wanni kiyya harka lallaafuun maaltu jira hoqa. Si jammar harka sharmuuxan lallaafa. Biyya teenyatti harka lallaafa, harka sharmuuxan beekan nuti. Warri suudiin. Akkasii beekaa bar shurxaan ni beektaa? Xilaa kottee amoraa.